Wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota, jaallatamtoota, kabajamtoota silmatuuf nageenya koo kan kabajaa iddoo ittiin isiniif haa ta'uun isiniin jedha. Arran tanallee deebiin dhufee jira, obboleewwan kiyyaa kaabaa fi kibba, bahaa fi dhihaa, nageenya koo kan kabajaa bakka ittiin isiniif haa ta'uun isiniin jedha. Arran tana qulqullina kaameraa illee maal akka ta'e beekuun hin didimmeessa. Akkam jirtan isin? Fayyaa isin illee nagaadha. Alhamdulillah, baga naga jiraatanii isiniin jedha. Arran tanallee deebiin dhufee jira. Arran tana immoo Tasliimaan maaliin dhufte wayittan? Arran tanallee viidiyoo gabaabaa tokko hin dhufe, akkuma duraan nu yaadatanii gale. Kan hunda dursaa warroonni chaayinala kiyya faara taatanii, welcome, baga dhuftan. Chaayinala kiyya share, like, subscribe godha. Maatii ta'a, maatii kiyya dabalamaan isin jedha. Akkas isin jedha. Akkam jirtan hordoftoota kiyya immoo, jaallatamtoonni, kabajamtoonni isaan duraan jirtanii? Ani nagaan jira, baga naga jiraattanii isin jedha. Arran tana akkuma duraan waadaa galetti waa'ee aqiidaa islaamaan qabadeen, aqiidaa islaamaa kutaa lamaffaa. Tanaan dura waa'ee aqiidaa islaamaa kutaa tokkoffaan dhiyeessin ture. Har'a ammoo aqiidaa islaamaa kutaa lamaffaan qabadhe isin dhufe. Hamaan viidiyoo kee xumura na wajjin turaan isin jedha. Okay, obboleen kiyya, walumaan itti fufna. Gaafiidha jalqaba. Gaafiif deebiidha. Ani akkuma isin jedhe nama wajjin dhufuulleen kaayyoon kiyya miti. Yeroof immoo haala mijataa isin qabu. Kanaafuu gaaffiif deebii waa'ee aqiidaa islaamaan irraa hin dubbadha. Akkasiniin jedha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bakkuma duraan itti dhaame irraa hin fufaa. ما دينك jedha. ما دينك. جواب: ديني الإسلام. Diiniin koo islaama yookaan immoo amantiin koo islaama. Ammallee ما الإسلام, islaamummaan maalidha? ما الإسلام gaafiidha. جواب: هو الاستسلام لله بالتوحيد, ربي ajajamuudha, والانقياد له بالطاعة, isaaf masakamuu rabbiif ture jechuudha. Fakkeenyaaf salaanni dirqama nurratti kenname. Ayyee, salaata kana salaatuun tole rabbiif jenne yookaan immoo ajaja rabbii fudhanne jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha. والبراءة من الشرك وأهله, qulqullaa'uudha shirkii fi warra shirkii irraayis qulqullaa'uudha. Kun islaamummaa jedhama. ما أركانه, maal arkaan isaa? جواب: أركانه خمسة, arkaan isaa shani. Isaanis شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد وأن محمد رسول الله, rabbiin tokko tahuu fi nabi Muhammad ergasa ta'uu ragaa bahuudha. Lammaffaa irratti إقام الصلاة, salaata salaatuudha. Sadaffaa إيتاء الزكاة, zakaa baasuudha. Qabeenya ofii irraa waan rabbiin namatti wajjabe zakaa baasuudha. Zakaa baasuunis arkaan islaamaa keessaa sadaffaa irratti argama. Afraffaa صوم رمضان, soomana baatii ramadaanaa guyyaa 30 soomanuun arkaan islaamaa shanan keessaa afraffaa irratti argama. Shanaffaa حج بيت الله من استطاع إليه سبيلا, namni danda'u, namni dandeettii qabu hajjii godhuudha. Namni fakkeenyaaf masruufa karaa saniin deemu haa ta'u, nyaata haa ta'u, waan qabatee achiin deemu, namni kun gahaasaaf ta'e hajji hajjuun arkaan islaamaa keessaa shanaffaa irratti argama. Hayyee, ammallee ما مراتب الإسلام وما هي, مراتب, darajaaleen islaamaa kan fa'aadha? مراتب الإسلام ثلاثة. وما هي؟ وهي, darajaaleen islaamummaa meeqaadha? Iseenoo kan fa'aadha? Darajaaleen islaamaa bakka sadi qoodama. Isaanis مراتب الإسلام ثلاثة. والأول إحسان, الإحسان islaamummaadha. الإسلام islaamummaadha. Lammaffaa immoo الإيمان, imaana qabaachuu kan rabbitti amanuudha. Sadaffaa الإحسان, toltuu hojjetuudha. Toltuu waan jedhamu jechuudha. Akkasii aran tana gabaabseen kanuma qabadhee dhufe. Inshaallah rabbiin namaa ana caalatti beekus rabbiin illee naa taasisu. Arkaana islaamaati kun immoo مراتب الإسلام yookaan ammoo darajaalee islaamaati kaniin har'aan tana dubbadheen ture. Inni ariitii waraabee viidiyoo kee dhiifama irra ta'a, namni galeef ni galaa fi ammas inshaallah fuuldurallee kutaa kutaa sadaffaa qabadheen dhufa. Viidiyoo kee immoo like, share, subscribe godhuun ga'een keessan isin jedha. Ammas barattoonni. Ijoolleen guruppii markazoota garaagaraa artan jabaadha, ammas itti fufaa. Kan markazoota hin qabne markaza koottaa, isin affeerree jira. Isin simannaa, markaza seenaa baradhaadha. Viidiyoo kee dukkaanallee laftis dhiyeedha. Sababa isiniif ta'een beekuun bilicidha. Ofii kiyyaa yoo keessa baay'isuuf argaa hin jiru. Kanaafuu yeroo biraa viidiyoo biraa qabadhee hanga isin dhufu naga naaf ta'a, keerii naaf jiraadhaan isin jedha. Qulqullina qabu viidiyoon kiyyaa fi sagaleen kiyyaa illee dhiifama irraa ta'a. Obboleewwan kiyya qaaliif kabajamtoota jaalatamtoota kiyyaa, bakka ta'e nageenya Rabbi guddaa isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.